Biyya Harargee tanatti maqaan Mikaa'il jedhamu kun beekamaadha. Shee Mikaa'il, Haaji Mikaa'il, Ahmad Mikaa'il hedduu jira namni kun. Laakiin biyya Arsii fi Baalee fi biyya tanatti kama Baaleetti waan dhaladhe san maqaan kun hin jiru naaf dira. Yeroo takka takka baankii hoggaan dhufee Kofiyaadhaan Mikaa'il jettan. Waraqaa barreessee kan itti kennu maali ati islaama ijoollee islaama achi baankii keessa jiru. Ati islaama maqaan kee ammoo maqaa bataskaanaati. Nashiidaa Allahumma salli seenaa qabrii rasuulaa nama diiguuf itti duule. San irratti hojjetan san akkamitti hojjettan taatee maalii irraa ka'ee hojjettan isin gama keessanii? Hawaasni keenya kunis hawaasa ajaa'ibaati. Hawaasa addaan waan baafan. Hawaasa wanni kun maali hin jenne. Mee isin ogummaa kana keessatti bara dheeraa turtanii muuxannoo dheeraa qabdanii yaalii baay'ee irratti gootanii jirtanii baay'ee itti waa jijjiirtanii Har'a maaltu jira ogummaa kana irratti? Ka waan du'e keessa waan jirtu baasu yaa khaaliqa uume nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun nu barbaachisu. Mee darsummaa keessatti seenaa yaadattan keessanuu haa ta'u kanaa biraatu haa ta'u waan nama barsiisettanii yaaddan waan yookaan ka ulamaa haa ta'u. Ani Darsummaa keessatti mudannoon jajjabni aarsaan namni kaffalu waan akkamii? Yeroon an nashiidaa baasu baguma zamana dabre zamana qabsoo wal qabe san keessa ta'ee jira. Amma zamanni zamana yaa'iiti. Nashiidaadhaan isin hojjettan Oromiffi isaallee jajjabaa aartiin afaanii isaa jaanib adabii jechuudha. Karri aartii isaa karri litireecharii isaa baay'ee istroongiidha. Jechoota nu hin beekne baay'eetu achi keessa jira. Dalagaa Ka'ab binu Maalik. Dalagaa sahaabaa nabii keenyaati. Yeroo dalagaa Abdullah bin Rawahaati. Shahidtu bi anna wa'ada Allahi haqqun wa anna an-naara mathwa al-kaafiriina wa anna al-arsha fawqa al-maa'i xaafu wa fawqa al-arsha rabbal aalamiin. Allah Allah. Waan uluwwii rabbiitiin hima. Hassaan rasuula irraa deebise. Hajawta Muhammadan barran haniifa rasuulullahi shimatuhu al-wafaa'u. Allah. Wa inna abii wa waalidatii wa cirdii li'irdi Muhammadan minkum wiqaa'u. Ergamaa Rabbii irraa difaa'an godhan. Waan gidee dirree jihaadaati.